Yaadiin naatiin maaliif dhuftee heeluu biratti si arguu hin barbaadu. Eeluudhaan immoo inni si'iif hin ta'u. Akkatii ishee argitus ishee faana taatus matumayyuu hin fedhu. Bayi maaliif dhuftee yoo jedhu naatiin naasuu guddaa keessaa galee garuu baay'ee nama dinqisiifamuu fi ajaa'ibsiifamuu qabudha jechuudha. Yaa hubsasaa osoo tokko tokkooti utaaleetu ba'a jechuudha. Ashama akkam jirtu hordoftoonni Lammiif YouTube jedhu jalatti kan argamuuf kan jirtan lammii koo keessaaf alaa subscribe like gochuudhaan shabrab godhaakaa sinin jechaa jechuudha. Egaa jechuudha naatii dhiira kabajamaa dhugaa dubbachuudhaaf addunyaa kanadhaa fi nama akkana habaay'isu sinin jechuun jaaladha. Jaarraa 21 keessa dhiirri akkana hin jiru sinin jechuun jaaladha. Haa egaa Arbaa Mincii jirti jechuudha. Naatiinis achuma jira jechuudha. Kaleessa himmoo abbaa kiyyaa dhufee argeetoo ture. Armee kiyyaa hin argine isa kanaafiyyuu har'aa naatiin hin dhufaa yoo jette jechuudha. Akkasumallee anaanis kabajjee maatii kiyyaas kabajjee waan isaan ilaaluu jaalatteef guddaa galatoomi jetteeni nunillee galateeffadhaanii nama akkanaa eessa argama nuun jette jechuudha. Galatoomi siin jenna naati dhuguma haati nama addaatidha. Gidduu kanatti egaa armeeshiidhaanii dhufaa jira gaa'ii naatiin isa kanaafiyyuu kaleessa garuu dhufeera siin argine malee jetteen jechuudha. Isaanis rakkoo hin qabu. Keessummaa simachuun aadaa keenyadha wanta ta'eefi dhaqanii egaa jedhanii baga nagaadhaan dhufee biyya isaatti jedhanii jechuudha. Egaa heeluun jechuudha keessummaa yeroo baay'ee jechuudha maatii ishii hin barsiisti jechuudha. Kana gidduutti egaa hin dhufee jechuudha. Naatiin yeroo dhufutti akka sodaachuu ta'ee maaltu sodaachisa maalidha wanta sodaatu tokkollee hin jiru. Jettee ol seensiftee armeeshii nagaa herga gaafate jechuudha. Naayi haalota biyyaa gaggaafatanii akkami biyyi maal sitti jira qilleensi asimmoo achi wayyaa jennaa gaafannaanii as wayyaa jennaan maaltu akka biyya ofiidhaayi. Ani garuu biyya keessaa bahee hin beeku. Namoonni yeroo jedhanii biyyi namaa baay'ee rakkisaadha jedhu. Isa kanaafiyyuuti gaariidha baqqaa'ee jedhaniin jechuudha. Yeroo ammaa kana immoo biyya sana hin qorraa asimmoo qilleensi isaa baay'ee namatti tola. Anaaf garuu naa mijateetoo jiraadha kanii egaa jedhee gidduu kanatti eeluun immoo naati jedhama naanii lammata na barsiistaayii jedhaniin jechuudha. Gaa durayyuu hin beeku waliidhaanii hojjechaadha mana isaanii fayidaa geetii jechuudha. Yeroo akkoonii eeluu jiran jechuudha. Otoo gara halaan deemin jechuudha naatiin. Gidduu kana keessatti daadiinooyii yennaan kaleessan argine yennaan eeyyuu jennaani egaa hin dhufaa ammuma bahee gadi hin taa'u jedhaniin jechuudha. Dargaggummaa keessa jira waan ta'eef innis jaalatee qalabatii gochuudhaaf jennaan intalli diddee isa yaaddoodha kaatanatti fakkaate baay'ee guddateetoo jira daa'ima ture kan inni jedheen jechuudha. Miseejiidhaan garuu baga nagaan galtee naan jedheetoo na simateetoo jira kanii egaa jedhanii innis nama gaariidha. Namni jeesuma jechaa jiru jechuudha. Dhufe gaafa dhufeedhu nagaa gaafadhu namni jennaani maal hojii dhufee annama kana arguu hin barbaadu. Heeluu baasereeni maal jechuu barbaadda akkamittis haasa'uu dandeessaa naani hin fedhani isaan arguu hin barbaadu. Maal hojii dhufee maal jechuu barbaadde keessummaa keenya immoo kabajaan simannee gaggeessinedhanii aatis maal jechuu keedha jennaan abadan dhaga'uddee keekisa kana sirumayyuu baga nagaan dhuftee kan jedhu qopheessitanii fi kaasa jedhee teessoon dhiitaa yeroo kana keessatti heeluun koo ila sin kabala of eegiyettiin achi booddee inni kun immoo naatiin immoo dhiisi bakka rakkoon qabu si waliin loliinaa jedhaanii dhugaa dubbachuuf jechuudha. Calluma malee waan tokko dubbanne osoo dhiira tokkooti utaalee baa jechuudha. Baay'ee nama addaadha. Incarroomte heeluu dhugaan siin jedhe incarroomte ila dhaabbadhu hubadhu taa'i of dhaggeeffadhuti nama kana wajjin heegali jireenya siin jechuu jaallanna dhugaa dubbachuudhaafi. Sana booda bakka innis waca bakka dhiisuu didee
ba'uu qaba. Ani isaaniin fedhu arguu isaa hin barbaadu. Kan maalii dhufee jennaan boodarraa inni kanaa olii wayiin deemu kan caalu si filatee ta'uu danda'a. Egaa jedheen jechuudha. Naatiin eeluunis quba qabdi baazewee wanta kana biraankii kana jechuudha. Armeenii isa quba hin qabanii maal ta'uu barbaaddeedhanii baqqaayii ati bayyoo barbaadde malee inni hin ba'u jennaanii ani obboleessa kee akkan ta'e hin dagatiini ani san naqaa yoo ba'uu malee ta'e isatu ba'a malee kan maalii ta'ennaa yoo obboleessa kiyya taate malee jireenya koo keessa wanta si galchu tokkollee hin qabaatu jetteen jechuudha. Heeluuni yeroo kana baqqaa naatiinis qabee kottu jedheen ofitti gottotu barbaade sana geessita jennaanii kottu naasofnaa maalidha waan si balleesse maalaan qaba jedheen jechuudha. Omaayyuu nan balleessine qimis walirraa qabnus hin jiru garuu immoo hin fedhuanii ishii fanas arguudhuma jedheen jechuudha. Ingottotamuu fi dideesii inni immoo gadi baasee haasofsiisuu barbaadee ture jechuudha. Garuu immoo daadiin hin didee jechuudha. Biraankidha baqa gittir yeroo kana keessatti baqa maal of tuttuultaaminaamina jedheeni jechuudha. Kun hin dhagahamu maalidha nan baabaqaa gaafa inni jedhummoo heeluun immoo dhoowwiti heeluun dhiphisaatti jirta minaamina gaafa inni jedhuuni armeen isaas immoo ba'uu hin qabu inni kunis ba'uu hin qabu inni sunis ba'uu hin qabu araarsinee nagaa buusuudha kan nuti qabnu minaamina jedhanii jechuudha. Akkasittidhaanii jechuudha daadiini naatitti fala bayee jechuudha dhugaa dubbachuudha. Miskiina dhugaa dubbii baay'ee tokko rifatee fuulli isaayyuu geeddarame homa tokko dubbachuu hin barbaanne malee jechuudha gaa'ee. Durallee bakka isaan fanallee qaqalladaa ture waan ta'eef eeluun sin dhiphistii sin rakkistii jennaan innuma wanta tokko ta'uuf didee qofadha kan isheen haartee yuun dhiistu minaamnaan yeroo tokko caannatti jedha. Garuu immoo dafee nama of duba deebi'e minaamnatuma jechaanii jirtu maal of jedhanii jechuudha. Boodarraa sobeenanii biraankiin jedhumseetanii adda akkas jedhe nama haarawaa nama sodaachaa mana isaanii dhufee isayyuu immoo akkuma balbala saaqee inni mana keessa yookiin immoo inni mooraa keessa jiraachuu argeeni yaanni kunnaa dhufeedhe bun itti godhe ka bun wayimee diraama isaanii dhugaa dubbachuu innillee jechuudha. Eelumatti ba'e eeluunis biraankii ishiin namarratti hojjette jechuudha. Riikardii cabsa riikard qalbiin beektu dhugaa dubbachuudhaaf jechuun bakka siira si taatee hojjette jechuudha. Akkasittidhaan biraankiidhaan lubbuu isaanitti deebisee jechuudha. Maaliif ana haala kanadhaan hin simanne jedheenidha. Edda wal argines turre waggaa 2 geenyeerraa minaamina jennaan bakka yaada keessanii hiratanii maaltu sitti dhagahame jennaani wanta garaa isaatii dubbatee minaamina jedha jechuudha. Naatiin booda bakka dhiifameedhanii wal gaggaafatanii daa'imummaa isaatti hirnaata jirtu biraankii irratti goonee isa haaloo si baatee haaloo si deeffatee dalika jettee eenyu eeluun jechuudha. Ilaalame akkatti eeluu caalee mucaan dargaggoomee jechuudha. Inni baazawee gara YouTube dhufu akka baay'ee xiqqaa ture daadiin kun jechuudha gaa'ii. Waaqayyoo nama guddisaa haala kanadhaan dabarsanii too jiru jechuudha. Haalli maatiin isaanii nama simatan garuu baay'ee nama dinqisiisaa. Egaa carraan isaanii immoo waan isaan keessa jijjiiran ni beektu jechuudha. Waaqayyoo amaa sinirraa qabu waliin sinaa jiraachisu itti fufaa siniin jenna. Heebbifama. Shaalom.